kana yeroo isaan imimmaan lakkuu gallakkisanii na garaan koo na dadhabe. Garaa koo na dadhabe. Maal boo'ichuma isaa maammire maaloo dhiisaa hin boo'inaati. Maammire maaloo dhiisaa hin boo'inaa. Afaan Oromootiin hin waaqeffatama. Afaan Oromootiin hin kadhatama. Hin boo'inaa maaloo dhiisaa. Hin boo'inaa nama maa jettaa boo maal rakkate? Maal jechuudha boshime? Mee maalan godhare namni guddaan amma dhaga'u gaafanni boo maalan godha boshime koo? Mee maal godhe naan jettu mee boshime? Isin yoo ta'e maal goota boshime? Yoo dandeessi sooftii kenniif. Sooftiin immoo waan xiqqoo miti. Sooftiin qaba boshime kanan qaba. Kana booda Oromiyaa keessatti maqaa beeta kiristaaniitiin lafa Oromoo zarafuu timirtii taratarati astamaru birri beeta kiristaaniyaatiin immoo faannoo astaaxaquun qibe abidda bu'eeta iraa jechaadha. Arsii laalabbaate arsii qaalii arsii kokkaalii biyya leenjisoo diigaa biyya nabii gammadaa biyya jawaar Muhammad arsii ta'ee dhalachuu kootii bittiin boonaaboo arsii I love you. Kalama kabdala chuke tumasila malume gona topa filadhu kame tole jatte didde filadhu ke tumasila malume gona topa filadhu kame mara abata magina majala Kot sintu amma asbas kot makina majala di abata ramat Obbolesa obbolesa ke salsa Dikya gurate ser kitami mato makina ya Sia jesa lebari samage Nannu ngati lebari matara sikapsa makina ne kot rusigini Nanti ni cakas makina kuda kalupuna wasum beitami ni beitami nama jesa ni beitami maja na abatare Igiti sidami wallahi Igiti sidam kana ala makina abatte ayye What the Ya bundukani ko shawala ya mezi wajengala Kampada hela kampada ana kampada kula Bacho bilambala base agarrado nabbeto bacho bilambala base agarrado la chijanna sita base andalate abbeto la chijanna sita base andalate ani rafuba an oksu dafiya dumalu naratibe kanamni aluf zibe narakate malangoda malli mali Mali mal tatani botan dirawan jabate bocisa jedhani ai lakko ma yaadadheeti ma yaadatta jaartii duraa takka yaadadheeti maali dura jaartii dura akkas taanaan dhiigan boottaniire Sinar kuma namatti fiidani afuura nama baarachiiftani afuurri kee haa cituun jedhuwan ati maale chikulaata tikita kalaa samma koottaa buna dhoyinaa kalaa Sifonna dukkubuunatti fakkaata mataan fageeffatee jaalatti kee situunatti machuusa saalfataa malee waa hedduu dubbata agartuun kee Akkam nagaadhaan taate nagaa maaliif jirattee taate tuuriyaan kee jiru nagaa maaliitu jira eengadda intala ishee magaalaa fuuldoo sanaa wajjin argee jedhee sitti meentu naamanuu didde amma immoo naaman ilaa ija koo aman anaan yoo dhiisteyyuu ija koo aman nuu fuuldura koo ammatee deemaa jira hin deemela inaaf mateetu man ilaaluu ammataa jira maaloo kee hin dhungate kunoo maddi ishee dhiisiin siif hin ta'u dhiisiin
Aspin naanna dhaga'uu didde dhiisii. Eeyyee dhiisii. Bohaartaati. Hin boo'in maal dhiiraaf itti baqsaayi maal kuni? Dhiisin boo'inii nan dhufa. Yes! Gaggari. Abba suuqii qarshii kan nazara zara? Kanaan immoo bishaan laa kenname? Kootu deebii qabdaati. Go. Boss, take water. Mul'attu kaarruun bilaashaa ta durriyyee dhungat lagaarra ta'eetti ta gilgilii hoollitu ligiskisiin tun dubbii namaan dhossitu baabura roobee walitti daasifannaa garaa. Mucaa tokko mucaa mana qabxee keenyaadha. Baay'ee farfannaa isaa jaalladha. Maqaa isaa na'u baay'een farfannaa isaas jaalladha. Baay'een bifa isaas jaalladha. Irra humna koollate ta'e. Siitu jaallate. Natu jaallate. Na wanni ani jedhuu danda'u maqaa waaqa tokkichaatiin ergadhaa, elmadhaa, raafadhaa, yaafadhaa, jiraataa horaa nyaataa dulloomaa guggurufiin itti dhufiin dhukkuba luugoo bulu farda luugamaan bulu qullubbii tumuu mutuqii dhumuu qalqala maruu galgala baduu waaqayyo Oromoo irraa haa qabu. Diin Si jaalachuun jibbinee jibba fedhii jamaree akkan kaleessa tahee narra sodaadhe malee takka lama miti koo daddabalee tan cabe irraanfachuu na didee gadhee garaa dadhabe akkam godhuree jamaree tuufanii jibbaadhe sitti kafedhee dabalee tuu amanuu sodaadhe. Ya jafe urufa kana ramal tudufa ilmi waramo beta kinati kesa gulufa jafe urufa kana ramal tudufa ilmi waramo akanaka ilmi waramo beta kinati kesa gulufa dabtaran kufe waramo dufe esa senta zarafi fatanan dufe Ansidin kumaka ketin fira kotin gargar pae fira pana gargar pae Ansidin kumu sifina tus yanni kan ke omnafta mataan koo akka amma dhaadhee jiru kana yeroo hojjetamu baay'ee guddaadha. Mataan koo kallattii barbaadde nan kakka footoo ka'een gadhiisee baay'ee bareeda suuraan koo sagaleen koos baay'ee bareeda silkii irrattis mucaan wallagga lixaa beegii tokko na jaallata. Haayii naan jennaan haayiidheeni eessa biyyi naan jedhee naqamteen jedheeni mucaan maraateera silkii qabdaan qabamaan itti fayyadamaan jiraniitiin jedheeni walii dawwalloo mucaan kun yuunivarsiitii waggaa lammaffaasaa asoosaraa barate hin dhufe waamaa galu. Naqamteerra asoosaa ba'e naqamtee darbee waamaa galu. Ani hojii hin arganne maana naqamtee nan jira waamaa galu hin jira. Waana silkii akkuma ammaa fataaree ija namaa keessa laalee haasa'u iyyuu naqamteetti hin bareedu. Yeroo sana iyyuu muudii waan tokko munaan galle namatti waa deddeebisuu iyyuu hin beeku. Yeroo gagamummaa godhu keessa iyyuu yeroo dhufu man naqamtee dhufee bulee siree qabatee makiinaa naqamtee qabate. Makiinaa naqamtee ni qabatu sun immoo mucaa fira keenyaadha. Ijigaayyoo maaliidha mucaan tokko maqaa keedhaa deemata safaarii keessatti maaliirra hin jedhee ijigaayyoo maal fakkaatti ijigaayoon akkamiidha hammam geessi akka jechaa dhufeera haa dhufu dhiisin. Irraa kunoo warra keenya irra seenaa maasaanne irraa ara deemtuun wajji kara deemtuun wajji waa'ee leencaa taatofna waa'ee dhiiraa gofna
waa'ee gootaa haasofna waa'ee gabayyoo haasofna waa'ee gabayyoo haasofna gabayyoo gurmuu haasofna waa'ee abdiisaa haasofna abdiisaa haasofna waa'ee Hacaaluu haasofna Hacaaluu Hundeessaa haasofna adamsituun hin wajji kara deemtuun hin wajji waa'ee leencaa haasofna waa'ee leencaa haasofna. Sila akka jaalalaa baattu manuu goota maallaqan qabnu eeysuma nu fuuta rabbuma akka balaa salafuma fuuta boru fideen rabbiin kiisha keenya guuta. Allahu akbar. يا جفا ورفا يا جفا ورفا يا جفا ورفا كان الرامل تدفا المي ورمو بيتا كنتك ساقلفا جفا Maasii kennu. Isuma qabdu naa kenni. Hin kennu si jedhame. Maaliif naan kennite? Hin kennu ka. Maaf naan kennite? Asumatti si kennu. Muka gubbaa baanaa qoy. Hadhuftu abbaan beete wal jijjiirtee dabare atoosuma kaleessaati leenca maaltu dhibare warri garaadhaaf kaattu kanalaaf biyya keessaa liqimsi meeshii kana basaastu na dhageessaa gootummaa hannee miti sanyii akkamitti phaaphaasiin ituma mucaa qabuuti phaaphaasii ta'uu danda'a sinodoosii akkamitti ta'uu danda'a. Namumti intala kana gorsu hin jiru hin dhabame hiriyootan qabdu hiriyoonni shibaan ta'a yoo gorsitan ani kan hin jedhu gaafa isaan mucaa godhatanii kiristinnaa situ kaase moo haadha manaa isaaniitiif situ miinse ta'e ani kun ajaa'ibamu gaafa isaan kun akkas tajaajilaan babal'isanii tajaajilarra turani viidiyoo kee tiiktookii kana jalatti guyyaa tokko dubbattee beekta akka mucaa qaban bira jirta gaafa ciniinsuu si torka qabee haadha manaa isaanii argiteetta ani kun ajaa'ibamu akka barbaadanitti isaan yeroo afaan isaanii bananii isuma dhageesse mucaa qaba beekta namni mucaa qabu akkamitti siinodoosii ta'a dubbiidhumallee soo beektee siinodoosii namni tokko siinodoosiin ta'u obboleettii koo sitti hima bakka baranneetti akka nu barsiisanitti siinodoosiidha jedhu abbaan tokko siinodoosii ta'u amma sitti min hima barreeffadhu iskiriiptoo fidadhu fidatte iskiriiptoo siinodoosii jechuun walga'ii yookaan gamtaa abbootaati jechaadha. Phaaphaasonni hedduun bakka tokkotti walitti dhufanii hafuura qulqulluudhaan yeroo itti mari'atan waa'ee amantaa waa'ee biyyaa yeroo itti mari'atan walga'ii isaanii gamtaa isaaniiti malee nama tokko miti. Siinodoosii jechuun maal jechuudha? Barreessaa arta miti? Gamtaa abboota keenyaa walitti qabamiinsa abbootaati jechaadha. Yeen gobas asitti barreessi. Kanaafiyyuu kana malee immoo manni amantaa lama miti. Haatti beete kiristiyaan manni amantaa tokkodha. Garuu waan didaniif waggoota hedduu waan kadhachaa turaniif abboonni keenya maaltu maal ta'e siinodoosii Oromiyaatu hundaa'e malee manni amantaa keenya seerrisiisu waan hundisiisu tokkuma jechaadha. Uummanni keenya immoo afaan isaaniitiin isa dhagahaniin akka baratanidha malee waan biraa miti. Kabajni abboota keenyaaf haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hunda ergamoota isaatiin marsee egaa maal jedha seete warri biyya keenyaa tokko saree sitti duttu hundaaf duubatti gargartee yoo dhagaa darbachaa oolte bakka galma keen geessuu jedha. Hiika isaa isiniif inni isaa lafa nagaa oolaa kabajamaa ulfaadhaa nagaa ta'a.